Hangaatu namni dhuge dhugaa hima jii. So masuudeetu Qoy nan dhugaa, qoy nan dhugaa, qoy qoy qoy. Dura farshoon anaa dhuftu. Dhugi dhugi dhugi. Mee dhugi farsoo tana Hin muyyoo. dhugni. Anillee ni dhuga dhugaa jiranis. Mee dhugi hangaatu. Hangaatu. Tis hangaatu. Jazba hoggaan hojii jeessu miidiyaa kana gubbaa sitti hima dhaggeeffadhu waan takka sitti hima. Hoggaan hojii teessu. Mucayyoon haa dhuydu dhiisre ati dhiistus wayi dhiiste hangaatu nama dhuydi. Nuti hangaa gorsaa oollee dadhabne. Ani isaan gartee mina jaalata laal ibsaan akkana dhuguun No akka takka taatu hin jaaladhu dhaan si jaalachuun akka obboleettii Eefa nagaa akkas takka taate taatu. nama jaalattuuf jecha namni waan ni dhiisa. Eefa ibsaan dhiisisiin jee jalqabumaa waan dhiisirree osoo hin dhugiin dura. Na asmara naan jaaree keessaan hangaatuyyee የኔ ፍቅር ሲወድሽ ሲሞትልሽ ተይኝ ምናምን ሲለኝ ተዋለው ነበር አላለኝማ። ለምን ይሄ ነው ፋራ የምተው? እኮ ነው። ምንም እንደዛ ማየት እና ፋራ በውስጡ ልጅ በኩል ለምን እንደዛ አላልካትም? በውስጡ በኩል ለምን አፈ dhagaye አንጋቱ ani siin አስመታ jaalladha አንጋቱ dhiisii maanjiini na አንጋቱ ፈርሾን ዱግን እቀበጃ ናንጃ ጠጣለሁ ቆንካ Kanaasumarra siin jaa malee wayii bakka biraatiin siin jaa. Yaa Rabbi nagaa buusin iyyoo tun amma maarshiitti naqaa jirti masuud antana keessa hin jiru an biyya biraatiin jira inoo mana masuusitti hima wallaahi laziim yoo dubbiin ammaa Mana kiyya isa beekta. nan beeka reen Kiyya. mana kee maali An nama tokko bira hin dhaqu maal mana an sijjamar isin bira dhufee isin hin daffaramu mana nan daffarta. Sijjamar an giddeen dhugee dhiiran fedhu. Na aarsa lubbuu na qara godhi naan jetti. Hangaatu akkasitti jibee bar ibsaadha. An hanga yaa lal. Ana araboonni hunda isinitti hin bahin torbaan kana dhiirri na bira mul'annaan akkana qabee nu maaragoo. Aaree eenyu Kalaas Hangaatu. ibsaa Waardaa. seriously haasawni addaan abaan wanta dabaa jira. Ani Waardaayee. Achi fiqirnaa waraa baqa waan badde asirra isin onneetin ka'ee halkan kana shaara na seensiftanii na fidde waardaa mee rabbii sun sodaadhu akkana ol godhuun gaarii. Amma bar an amma ibsa akka dhugatti siin na balleessee dhugaa dubbachuuf siin na balleesse moo naan si balleesse. Okay jarri kun nutti hin dubbatin ashii. Ibsaan badii qaba. Usaa tattaa'e warri mana manaa Usaa dhuftan tattaa'e. Badii qabdaati kiyya. Ustee lal በመጫው አይደለም ብራዘር። Ibsaa garuu ati maaliif na jibbite maaliif si kuni inni hin dillu misalaanyi. Miyyoo rabbii sun sodaadhu isin muuti rakaadhu hangaatu. Hangaatu. Lammalee na misalaanyi. Micoon tun ifajjeestee ibsa micoon tun sababa kee ifajjeestee. Inni kwaantiin yaaboo garbu yeroo kunu. Halaal Neetti qamaashitti neetti maashitti neetti dhuftee amma ture. Dubartiin dhiiraa jechaa yoo ifajjeeste dhiira san ni hiinaa jaamee jira. Micoon tun sakaraatee fi jecha ifajjeestee ibsa abbaa jaalalaa tana quba qabaa Oromoo ragaa ta'a. Raga. Ragaa ta'a Oromoo. Ibsaa ani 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 wanti jaaladhee mun inni ani miti. Nama farshoon gisee fi takka ijoolleen nama gootee haa ibsa. Hangaatu ati ibsaa jaalattaa min? Jaaladhee jaaladhee. Keessaan siin jaaladhaa jee sikki jibee jaalachuu dandeessee mi ibsaa? Natti kijibnee natti kujuusitee. Inni Reefu maal jette haqin reefu Ni lola. tiyya. Bishaan jannata akka nama godhe haa ibsa. Na dhagaye tiyya haqee mi'ati naas hin jee. Waardaa baguma waan tana nutti fudhate. Reefu maal naan jee itti keessaan waan reefu jette jii hangaatu. Baguma waan tana nutti hin barin. Dachiis jalaan mormutu waan Billaan jimaa malee jimaa malee ibsaa kan waan bira jimaa san kanarraa tuunaan. hangaatu waan inni dhagaye hangaatu waan inni naan jee itti sana himu. Dhugaa malee. Dabbi haadha lolchi wallaahi. Wallaahi masuudhaati. Wallaahi miyyoon tun namni godhu galaal kijiba tokko keessa qimma kulaan dhugumaa. Micoon namni dhuge dhugaa himaa micoon waa'ee haasoo jirti erboona shawwaduun fadhiin gaate asumatti jedhan qabiin. Ibsaa jecha ifa jeesaa Ati yoo keessaan fuulaan kan jaallatee inni fincoon kan akkamitti siin jaaladhee siin jechuu dandeessa. akkamis jaalalti sirraa qabuu dandeessu osoo ati wajjin haasa'in. Ibsaa Egaa. dhiisi No nee bar jaalala wallaahi waardaa akka nama tokkotti gorsa nan kannaaf ogo shilliivii seente nan baasa'u si galee waan biraa takka waan. Maa Eessa fakkeessa dhufte taree maa fakkeessa taree abdii amma isin akkamitti hafte isin biraa akkuma biraa ishee kanatti hafte. Kiis godhee akkatti hafte san. Silla. Dhagaye Wayi zakiis godhi ibsaa. wallaahi jechuun ibsaan baala keedha. Keessaan itti himee itti kijibee micoo abdachiisee amma asirratti nu jarrabee anaa fi ati humaatiin biyya bira fakkeessuu maal dubbite. Hangaatu rabbii si uumu sodaadhu hangaatu anaaf si waa'ee jaalalaa sitti haasee beekaan takka. Hangaatu dhugaa nutti himi. Dhugaa nutti himi. Dhugaa dhugaa rabbii nutti himi namni dhuge dhugaa hima. Inta namni sakraane dhugaa hima dhugaa Yoon hima. tana gaafa laayivii seenu sanatti naasoo inni gizeen dhugee baanii hojjaa sun waddi shaaloo naan hin jenne. Jeen Jetteen. Gisee akkam? San jetteen. Gisee live irratti hojjaa soyinu san. Ani Live irratti- ani Live irratti waddishaalloon siin jee. live mummuramtee nagaree malee ani ganama nagaree ganama waddishaalloon naan jettee Egaa- gisee mummuramte. Akkas jaalatu sii himee miira hangatu. Hangaatu akkas jaalatu si himaa ture miira. Ee an ganama giseen akkana scroll scroll godhu ani live irraan bahu jennaan bakka waddishaalloon wuci yaaleኝ እኔን እሱን ይዣለሁ ይወደኛል በቃ። Akkas jaalatu Duuba san barri miiraati. Laala laala tasgabbaa'ee. Amma hangaatu nu xiqqishoo dhaggeeffadhu, xiqqishoo nu dhagahi. Gisee takka saafiin gaafii qaba. Guys, copy link share naa godhaa sumaanuu. Isaan akka jaalatu bar keessaan itti abdachiisee himeeru wardaa. Wardaa dhugaa No, jirtu. isaan walaa jaalatanii rakkoo hin qabu. Jaalala isaanii irraa Abbattee asirratti himuu baattus dhugaa jirtu osoo dhaga'uu jirtu ቆይ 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 waa isin gaafadhu isin hunda. Yaa, nu gaafadhu. Waardaa ibsaa ምናምን anama mataan kun bakka kanaan qiwqiw na jaa isin maal isin jechaa jira. Maal nuun jala? Ani immoo akkasumatti nu jechaa jira. Qilleensi qabbanaa na seenaa jira. Dachii An qabbanoo. qiwqiw ቆይ ዝም jaame የሆነ ቂውቂው እያለኝ ነው። Masuudu si dha'u jira, Masuudu si dha'u jira, firaa dhorke. ቆይ mee Dhooytuu siidhaa malee xiyyaana isaan isiidha. Isiin dhibeete harkan laabdu nama nagayaati. Maal nama waa nagaate? wayii usaame waa wayii Aboo nagaatu usne usne bakka bas khalaas wanni qiw qiw yoo jiraate gababbeetti rafire. Ammallee yoo barbaachisaa ta'e yoo na jaaladhu naan ji siin hin jaa yoo gagabbaatee karaftu taate. Ibsaa. እረፍ እረፍ። Ijibni አንጋቱ የኔ ፍቅር የኔ አበባ እንደውም ቀለበትና ኻይ ልቡ አራሱመቲ Lubbuun ta'ee baatu eeggadhu sirbana waardaa baasu. Saniif akkas godhattaa miti eeggadhu gaa eeggadhu waardaa dhaggeeffadhu siif hin baasa sirba. Okay. Booneetiin taadha. Akkam jiru baastaaf? ናፋ አነ አብሱራፍ ነው። Hin dubbatina. Ati isin Amaraatuudha. tigiliin godhin gaa. Maa fakkeessitaa? Maraatuudha. Yoo ati deemtee warda baay'ee wayini fakkeessa zim jettee hin dhaggeeffatin. Ansi jee moolaarri na dhaga'ama. Ibsaan hin fakkeessin. Sirbaa miti addunyaa guutuu sirbiif mina gabban. Garuu asi laal. Masuudi ati walli saaraa minaa sirbi bareeda achuma jeeti. Maaltu siin ga'e? An kaayichuun naman jal'uun hin qabaami kaayichuun. Akkana akkana amma karaa Abbaan hin jira. dawwalatin gaama. Qoy nama naa sirburatti hin dawwaladhaawu. Namni si sirbiitu jira. Amma callisaa bakka isin waarda fin sirbaa. Hayyee sirbiif. Okay. Ani waardaa waan hin jaaladhuu fi das ilanyaal. Bakka callisaa ayyee waardaa dhaggeeffadhu ishii. Mangistii Hoseen. Aboo kiyyaa Waa'ee biiseen. Aboo kiyyaa akkamiin godhasi? Kiyyaa Inni sagaleen inni seenti yookaan namni inni jiru. Naaf sagalee isaa laallaa qoy Masuud. Ayyee. Maal namni Wardayyee bareedduu ibsaa si jaallataa Masuudin maaltu dhibee maaliif nu hamataa? Galata ala buna fakkaate gaama. Galataa ala buusee hakuti kuti. Wayne wayne. Wardaa fi ibsaan maal waliif ta'anii? Ibsaa fi galataa na fakkaate ibsaa Akka galamtooti wal galataa lagu. jaalatan barni ajaa'ibanii. Kottu yaa wardayyee ni qamaana. Kottu yaa wardishaan ni qamaana. Masuudee garaa gubnee gaabbinaa walii seennaa. Wardayyee ibsaan si jaalata. Wardaa qoy amma si dhageessa. Arrafe bakka. Rafe sirba kiyya rarrafta. Sirba kiyya rarrafta. Masuudee sirba sirbu deemaa bara. Arrafe bakka wardaayyee. Tanyichaan. Irrafiin ibsaa micoon nama rafuuf deemtiiti. Dafii nurraa kaasii gaafa beetutti. Barda ውዴ እኔ ስላያችሁ አብይን ሲስርቤው ደስ ይለኛል። አሁን ኢብሳ ምናምን ትያለሽ እንዴ? አብይ ሲስርቤ ደስ ይለኛል። እና ኢብሳ ሰው አይደለም እንደ ኢብሳ ምናምን ትያለሽ። ኢብሳ እኮ ሰው አይደለም። ኢብሳ ይባል አንሰው ኸ መሆኑ ነው ደማኒ Dhiisee goga. Wallaahi lazim adabadhu immoo. Dhagaye. Yaa Rabbi turkii ishii tana dhabama godhe. Hinootii masuullaa. ኢብሳን እንዲታ Wallahi an sii dhiise Wardaa lubbuu. wardaa ibsaa dhiisiif. Siwoddish. Dhiiseef bakka sii dhiise. Sii dhiise. Wardaa amma naa Wallahi godhu. billahi Wallaahi waardaa wardaa. tiyyaan Jecha amma jettu kana immoo. Jecha Hangaatu amma jettu kana qabadhu. Nan sodaachisiin wardaanuu micoon sin laal jaaladha. wardaanuu si Micoon No, keessaan no, jaalala no, qabsiistee warda. Wallaahi asirratti lazim. Wardaayee gaachaa jirra. Jechuma akka qaldi jettu kana ibsaan maal jeeje'uuf teessa os. Bakka wanni bakka itti godhu. Ibsaa micoon sin jaaladha sin joo jirtiimi. maal Ani jechuudha? No, waardaadhaaf hin idaati. dhiisa. Nama Lubbuu ati sii jaalatu dhiise. namni jaalatu dhufe ni dhiisa. Lakki hangaatu Lakkii gaa duuba ati hangaatu si micoon dhiistee keessaan wal jaalala jaalatanii qabsiistee miire. wardaan si dhiistee Maaliin jirti. godhuu qaba ibsaa? Eenyu Ani kan isa wal dubbise? waardaadhaaf hin dhiisa ibsaa. Isii micoon Wardaaloo. jaalatee jirtaan ibsaa. Inshaallah. Wallaahi Jaalala lazim isii wallaahi warda kennisee ibsa. wallaahi wattirlaa keessa waliin dubbifnu. Wooma Awwa jaalala qabu ibsaa maal jedhu ibsaan fakkeessin ibsaan fakkeessin hin yaa dogoraa fakkeessin. si taa'eeti. Wanta na Awwa kiyyaa kiyyaa daafkaa waan hin taane na seenati. Ati maal sana si galchee Bakka makarkiri duchaaloo. Duuba Ani si ta'a. waardaadhaaf hin dhiisa. Waardaadhaaf hin dhiisa bakka. Ati Wal si dhiistee wal jirti. jaalannee na dhiiftaati. Sii fi inni wal jaalatte Ay ati siin jaaladha konka. Dirqama si jaalachuu hin qabu ati yoo nan jaalanna siin jaaladha garuu waardaaf hin si dhiisa mala Aya aataa naafsi hariiroo laal dhaggeeffadhu bultii xiyyan Dhagahi, balleessa. Anaafsi hariiroo waa'ee jaalalaa jaalalaa qabda. hojjaasonnee beeyna hangaatu Hariiroo rabbi jaalalaa ni su'uus qabda. ittiin warra ammaa Wayi manaa baanaan gisee sirbatee adii tokko qoyme bahillee. Manaafni kun beekadhu ibsaa hojii teeti. Hojii ati hojii ati Sirbatee dhuftee manaa bahe manaa bahe micoon namaa. Namni dhugee Ani dhugaa amma hojii manaa yoo ba'a. dhugaa firraa himte hoo. Dhugaa Wallaahi isaa rabbiin siif ibsaa wal wallaahi warda jaalatanii wallaahi Michoon waa'ee haqa jaalalaa eenyu naaf jirti hangaatu. ibsaa Boo akkam haqa jedhan gaatu michoon hojii jaalalaa takkaa osoo hin beeynu warda. Naamani. Ani ibsaan hojii fakkeessin. asii nuti hin jenne bar manaa Ibsaan baanee kijibni bakka si jaaladhee si haqqafee amma nama ammallee ka'ee akkanatti maas godhee gin waardaaf hin si dhiisa bakka tichaaloo Ati laanchi maal biyyee okkoo yaaddu manaa mannaa arguu eegalte. Baga Bagan si si argita. haqa. Si si Maaf si Hojii si rabbii jala maaf jedhii si ka'ee argita. hojii rabbiitis. Si keessan dubbisee si ee argita. falliggee Hojii jedhama. rabbii manaafni si manaaf si rabbi dhorkuu deemta. Wardaa'ee Oo Masuud. Kiyyaa wardaa jasbaa wartaa'ee jee waardaa Wayyi. jee yaami oggoo yaamtu usteetuma waartaa'ee wallaahi waardaa kiyyaan kun adda nu fageesse beekta ammas ammas adda nu fageesse nu dub ati maaltu nu siin ga'e? nu naam Ati namni ati miidiyaa anarraa adda kiyyaa baasuu daafkaa dhabe ati maaltu kumaatama siin ga'e? lakkaa'amu Dhokoda naafsi adda baasuu dhabe mucaan kun adda nu maaltu siin fageesse ga'e? ammas dhufee waardaa'ee laala waardaa na naarsinan takka liivii tanas dhiisatin deeme boruuti boruuti jecha kana dagachiise. Lubbu yaan si Lakkii. dhiisee Diimeen jira. na argita. Ati Awwaardaadhaaf maaltu jee siin ga'e? baay'ee. Waamichaan si amurratti. Ati waardaa jee yaamire maal waardaa'ee duuf deemta. Akkam akkam fadhii yaamu mirgaan qaba. Ati maaltu siin ga'e? Eenyu ati? Baaba kamirraa yaati? Eessaa dhufteeti? Ani ibsaa bar qofa dhabdee bar. Haa sirba irraa Nalleen baasita. dhabdee waardaa dhabdee Sirba irraa hin baasare. Sirba boombii Turan nurraa qabu. Maraataa deemi rafi. Anillee si dhiisee. Wardaa'ee Maal Wayyi. biraayyoo wal jaalannee na dhiiftaati. maal sirraa Kiyyaan kun fadhasa? akkatti na aarsu jiru wallaahi lazii Ati waardaa moo hin jenne biroo. Masuud Kiyyaa akka akka na gammachiisee fi akka naa ta'uu fi akka arraba kiyyarra laafatetti iyyamaan. Awwayin fakkeessee yaamaa onni irraa Ana amma yaama. ibsaayyee siin Akkamitti hin jiru. jaamtanii? Wallahi waardaayyee ani laayina waarduma yaama. laayina Naa badhaaffatte gubban. si haa badhaaffatu. Nan jaalatin Ati nan ibsaa jedhe yaamuu turtee siin sirriidha. fedhu. Ibsaa yaamuu. Laayina badhaaffatte si haa badhaaffatu nu badhaaffatte bultii nu badhaaffatte amma bultii nu badhaaffatte haa naaf waardaa ol taraarsa. Naan Naaf sin ibsaan dhiisu wallaahi lazii. wardaa Naaf Amma ani hangaatuu siin fedhu. Ilaal ibsaan Naafi waardaa wal hangaatuu namchitti naafi keessaan waardaa waa jalattanii meeqa waliin qabna eega biyyoo waa meeqa waliin bilcheesse jala bultii booda bultii teenya keessa seentee dhaggeeffadhu biyyoo eega jazbaa. eega bilcheesse booda Bultii dhufee ati bultii bultii adii tane qabu jaalala qabsiistee afaan bantaa. wanta Tiyyaa isatti naafsee waa'ee jaalalaa sitti haasee beekan. Waa'ee Ibsaa. jaalalaa sitti Ilaal haasee beekan. ibsaa. Guys dhaggeeffadhaa ibsaa. Har'a booda nan beeytu sin beeku. ibsaan ni fakkeessa. Ani amarraa jalqabee Jaaladhee anduree masuudee onnee waa ilaalladhaa. mara na Masuudee ammaatee. ilaalladhaa dhaggeeffadhu ibsaa. Nan beeytu Anatu sin beeku. wardaan Bakka asii Nagaatti gaachisa. waardaa bayi bayi wardaan bayi ilaal kootu. wardaa'ee an duraanuu bar Bakka haqa siimee hin jiraan ibsaan ni ani na fakkeessa dhabtaa wal irraan kaayinaa. Ayaan qoosutti jiraree. eegaa ibsaan keessan si dubbisee jiraan ree Wallahi nan dubbisne an. Rabbiin na haa fuudhu. Ahaa amma inni ibsarraa sii lolu jira. Ibsaa ammaa si dubbisa jee sii lolu jira. Lakki Ee. ibsaan keessan akka janajjanee jiru naa himtee jirti wayitee isin dhuftan duratti Wallahi garuu koomantii barreessa. Rabbiin na haa fuudhu. Anin way Oromoon maama an ana namni naaree wallahi rabbi jaati. Simmi Ay yoo rabbiin hangaatu faraan kiyya. as furumti. Hangaatu ati ijoollee lamaan tana keessa anaa waa sii fudhata. Tam jaalatte tamtu jaalala si qabsiise. Nama keessaan si dubbisee wanta jee himi ati Amma akkana godhatiin haa Fakkeessituudha. Sobduudha ibsaan. Ibsaan fakkeessu jira. Hin kijiba. Maraattuu Dubbatu. tahaate kunoo. Ibsaan koo fideetiin dhufa kottooti. Oromoon tun dhuguma godhatti isa. Inni aljilbate. Ibsaa maal si dhukkuba? Maaliif ergitaati? Waardan barbaadu turani. Natti hin ergatina isin. Natti hin ergatina. Awwa yaa deem fidaa Ati nan jaalattu ibsaa. Hey, baguma narraa deemtanii an haa itti Oromoon tun ni waraabdi amma ittiin ergaa us ibsatti. Malaaxaa kana. Naaf ibsaan keessaa immoo waliin dubbisne wallahi maariyamin. Ati haqa jiru baasila. Wallahi isin nagar wallahi naaf ibsaa wal dubbisnee hin beeknu. Sirreessi haasa'uu jirtan isa abuun Ati maal adii taate? diimaa wallahi. Ati maal taate isa? Fayyaa qabdaa?